mootummaan naannoo Oromiyaa naannichatti aadaa hojii fi qusannoo cimsuuf hojii xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiruun jijjiiramni olaanaan argamaa jira. Bulchiinsa magaalaa Bishooftuu kutaa magaalaa Duukamiitti lammiileen hojii adda addaa uummatanii hojjechaa jiranus aadaa hojii cimaa qabanuun jireenya isaanii fooyyeffachaa jiraachuu isaanii himan. Nama afran kanaan waan qabnu walitti daballee mootummaa gaafannee mana kana fudhannee fedhii hojii qabnurraa kan kaas guddinatti deemne jennee aadaa hojii qabnu cimsachaa deemnee fedhii guddaa qabna. Kaayyoo koodha jedhee namni hojjeteennaan hunduma jijjiiramaa aadaan hojii sirriimatti jira isa duriirra caalee amma fooyya'ina guddaadhaan jiran. Yoo kutatanii hojjetanii namni jijjiirama. An jijjiirama guddaa keessa jira amma namni hojjete ofis hin gargaara sabas hin gargaara nama biraatis illee gargaaruu danda'a. An hojjedhee of gargaaree maatii illee gargaaree horumaa yaadanna gargaareeyyuu galata galchaa jiraachaa jira. Egeree keenya caalmaatti fooyyaa taasisuufis aadaa qusannoo gabbifachuun waan argatanurraas qusachaa jiraachuu isaanii dubbatu. Qarshii qusachaa jirurraan kaasne akka haala hojjechaa jiru kana fooyyessinni lukkuu 10,500 galchine namoota illee deeggarsa gochuu qabnu waan hundumaan of cana dhaabne namoota deeggara waan hundumaan deeggarsa of cana dhaabne hojjinnee. Borii keenyaa fi mana keenyaa fi calee keenyaa fi qusachaa jirra. Ammaa fi baankii hundarraati qabna kan itti qusachaa jirru irra olaanaan baankii siinqeedha. Investimentittis akka ceenu abdii qabna. Amma qusachaa jira qusadhee immoo borummoo bakka guddaa gaa jedhee abdii guddaa qaba. Ofirra darbanis lammilee hojii barbaadaniif carraa hojii uumaa jiraachuu isaanii siman. Hojjetaa guyyaa nama 16 fi waardiyyaa nama 2 hojjechaa jiran biraati. Carraa hojii nama 18 oliif uumnee jira. Lammileen carraan hojii uumameefis muuxannoo argataniin borii isaanii fooyyaa taasisuuf qusachaa jiraachuu isaanii dubbatu. Sirriitti qusachaa hamma danda'ame waan mana koorraa fi waan saamunaarraa fi waan uffatarraa qusachaa jira. Ishee argateerraa qusatte jechuudha. Birriin baay'achuu miti xiqqoomarraa qusatee namni koo boriif koora baafata. Kutaa magaalaa Duukamiitti namoonni 5,787 waldaalee 1,278 jalatti gurmaa'anii gosoota hojii maanufaakcheringii qonna magaalaa adda addaa konistiraakshinii tajaajilota daldalaa fi kanneen biroo irratti hirmaachuun bu'aa qabeessa ta'aniiru kan jedhan itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu fi ogummaa magaalichaa obbo Alamuu Lataa icciitii milkaa'ina isaanii siman. Aadaa qusannaas cimsaa jiru ofiifis nama of jalatti. Waldaa ijoollee xixiqqaa of jalatti qaxaranii carraa hojii uumanii hojjechaa jiru. Isa qofa odoo hin ta'in aadaa hojii jijjiiraniiru. Waldaaleen keenya hedduun isaanii hanga halkanii hojjetu. Sa'a lama sa'a sadiitti yoo deemte baawuzaan ala jiru sun halkaniiti jechuudha. Halkan hojjetu. Aadaa hojii jijjiiraniiru tootaalii jechuudha. Kutaa magaalichaas bakka hojii fi gurgurtaa akkasumas liqii mijeessuu dabalatee deeggarsaa fi ordoffii taasisaa fi jiraachuu obbo Alamuun ni dubbatu. Seentarii kanarratti. Suuqii tokkicha odoo kireeffame 20,025 kan kireeffamuu danda'u imaaxaa keenya dabarsinee kenninne suuqii 80. Ammallee bara kana gamoo akkasii tokko ijaaruuf almost diizaayinii isaa maal maalitti deemamaa jira lafti qophaa'ee jira. Kanaaf muummichi ministeera kallattii ka'e pirezidaantiin naannoo keenyaa kallattii ka'an san inishiyeetivii isa fudhannee hojjechaa jirra. Bara kana ammoo kana caala hojjennaa.